Yamurraa maaliif hin guddattuu jennaan raajii dhagahaa eessaan guddadhaa jedhe dhabee fooniif hafe. Kanaafuu fakkaatame. Maal waliin borca? Maala waliin borca dubbii kun dubbii malu. Haasaan isa maraatee durumaa isa fayyaaf hin galu. Maali mana laantu? Maali mana laantu? Maali mana laantu? Isinis of ilaala. Anis of ilaala. Yaada koo tasgabbeessee sammuu keessatti kuusa. Kana ta'uu dhabaannaan namni ofii isaan laalle nama laale maan kuusa? Oma? Ammayyuu mana laantu? Ammayyuu mana laantu? Bara soomni bilboome dhugaan namaan qabamu. Osoo uffata sinitti baasee sammuu keessan qoradhe isinuma keessaa iyyuu maraatu ni nabamu. Isinuma keessaa iyyuu maraatu ni nabamu. Anillee osoo uffanni jiru kanan citaa uffadhe osoo obbolaa qabu kanan fira baqadhe. Fira walakkaa taa'ee kan kophummaa fideetu iccitii mana keenyaatu anaaf galuu dideeka. Namni du'a dhagate wal jaallachuu kakate saanqaa walii cufate obboleessa dhufuuf jiru osoo turuun barbaade uffata isaa keessatti cidhiin hal naman dhaltu. Rakkootti wal baqannee gaafa awwaalaa yaa'anii wayyaa anaa nyaatu kan jedhan ana maraatu hin galtu. Dirree quufni urgaa'u maalirree maqaan qaba? Sobanii fakkeessuurra maraachuun fayyaa qaba. Maraachuun maqaa qaba. Dhukkuba meeqa ceenee, dhukkuba meeqa feenee, dukkana meeqa ceenee, waarii qorra obsinee, mataa keenya dhoksinee, kolfa sobaa kolfinee, bakka aduu agarretti qilleensi nu yaaddeessa, bakakkaan calaqqisee duumessi gurraacheessa, jaalladheen maraadheere, lafa qabbataa jiru dhakaa irratti margeeni, qeensa kootiin of hooqee of madeessee argeeni. Ilaa obboleessa koo tokko kanuma harmee kootii gadameessa tokko baanee wal sodaan lafa gootti. Gaafa inni bitaa jedhu ani immoo mirgan jedhe. Gaafa inni ol baana jedhu ani immoo gadan jedhe. Hangabuu wal bulchina osuma wal qocollu araddaan keenya cooma imimmaan harmee keenya sababa keenya rooba. Hangafaaf quxisummaa tasa dagannee osuma wal qocollu xiiqiitti wal galfanne. Lafa bal'aa osoo qabnu lafa bal'aa osoo qabnu kan dur qonnee galchinu facaasnee haamuu irratti. Lafa bal'aa osoo qabnu kan dur qonnee galchinu facaasnee haamuu irratti walii galuu dadhabnee osoo dubbii galchinu. Bara dur walii qonnu bachiillee daddaraarree ollaanuu qabamuu bulle nutu kennaaf hammaare. Hamma garuu harmee koof salphaan qabneef nuun jettee dhukkubsattee qocolloo hiikan qabneef jamaa akka hormaatti wal ilaalla nagaa waliin dubbisnu qorraaf qaamota keessa citaa wal nuffisnu. Egaa obboleessa koo anis kufuu isaan fedha innis kolfa koo jibba osuma dhugaa argu oola dirree kijiba. Faayidaa walii jibba bu'aa malee wal gumna osoo qabbanni jiru ibiddatti wal cuumna. Osoo jennu hiyyoomne harka namaa ilaalle isa dur namaa hoomnu harka namaa ilaalle. Amma inni si qabu anis nan dhabe harkaa kanatu na dhiphise dhiigiif haaloonnee gada qullaatti na hambise. Yoo rafee lafaan naana abjuu harkan eedaare natti maakaa jarana yoo nan fayyaadha jedhe anarraa bareedaare. Waan na baasuuf nan baasne adda baasee wallaalu yeroo natti fakkaate isa maraatu badhaasanu. Waan na baasuuf nan baasne adda baasee wallaalu. Waan na baasneef na baasu adda baasee wallaalu yeroo natti fakkaatee duruu koorraa utaaluun akka inni hin milkoofne miirra hidheessa kaaluun har'a gaafa naaf galu amma muyyoo balleesse obboleessa gaafa xiqqii rakkinaa yaaddoo irraa na balleessa. Warri immoo gaafa wallolle harka nuuf rukutanii jedhanii nu barbaadan har'a ijoollee eessa buutanii. Baay'ee na quuqqaan kan koo kanatu na dhiphise maatii irraa adda na baase. Sammuu boqonnaa hin qabneef goofaree guddisuurra qaama nyaatee hin gabbanne kafana uffisuurra osoo hin tahiin tahanii fakkaachuu irraa fayyaa adda qomaraatanii qullaa dhaabachuu wayya.
kan keessoonis fayyaalessa isinittani maa isa kaleessaan isa har'aatu sin baasa na dhageessaa obboleessa kun kanaati keessiif deesse dibata dhabarruu kee garaagarummaa yaadaaf jettee diinan ta'in turuu kee aatisi haasa'e amansiisi hojiidhaan agarsiisi malee dhiigii qabate qe'ee abbaa kee irratti walii gali malee nama ormaa hin abdati namooma nama ta'a cabsinaa seera uumaa hammootu caala jedhinaa fudhadhaa yaada hundumaa osoo kafanni jiru akkan ta'e kanatti bututaan uffatinaa narra ga'ee argeeni gorsa maraatu jettanii mana jalaatti uffatinaa atachii dhufte atasii dhufte ati lagni kee godaa ati lagni kee gamaa ati lagni kee baddaa wallaggaa jimmaa iluu arsii baalee boranaa gujii godina hunda waamne yeroo boonu gandaan jillii faarii toleetu kan uume nutti gandaan eejama wajjiniin tufnee kaane wajjiniin duunee kaane wajjin dhaabachuu irratti hibboo walitti ta'u rakkina kamuun himtu addunyaan maraattoota namaan nama jetti malee warqeera jettee hin beektu egaa wal jibbuun wal gaarrifachuun wal shakkuun aloo wal ba'uun wal dhiibuun dirree gubbaa haa dhaaluure isin warra bayyaadha amma raaguun caaluure gaafa obbolaa taanee teenyeedha wal qocollu gaafa obbolaa taanee wal qocollu teenyee dubbiidha alanfataa qaawwaadhaan nutti galuuf diinaaf dubbiin salphata osoo nuyi tokko taanee wal bira dhaabannee wal barbaanne quufni walitti incitu isa dhibdee dhangalaasnu yoo tarree gala dhibbitu kanaaf qorichaan miti dawaas miti fallisa nama dhugaan maraache dhugaan of fayyisa nama dhugaan maraache dhugaan of fayyisa eenyutu maqaan kennan jedhina maqaan kun gaafatina maraatuun maqaan qabdu bakka barbaadde bulti harkarraa dhakaan qabdu dhakaan baadhee adeemu keessumaan nanarra fidee dhufe nama hubateef tasaa qabu keessaaraa ogeessa yoo argate simmintoo dabalatee galma guddaa naa jaara kanaafuu isinitti darbadhee maan harka koo balleessa ogeessatti barbaadee mul'ata koo milkeessa